Hortee leenjisoo diigaa. Aanolee lafa seenaatti, aanolee aantuu dhiigaatti, aanolee dachii gootaatti, qe'ee leenjisoo diigaatti, seenaan galmeesse hadhaawaaf suukaneessaa, qabsoo diddaa gabrummaa goottan arsee kaleessaa, wareegama hadhaawaa qurxama lafee foonii, harkaaf harmasaa kennee aarsaa kafale goonni. Wareega moggoon qabne aarsaa lafee fi dhiiga, ilmaan arsee kaffalanii hortee leenjisoo diiga. Bara halkan dheeratee bariin immoo fagaate, dukkanni limixaayee bara roorroon hammaate. Baras korommiin arsee diinaan morma waluutee, lola dibbeef albasotti miirreen ajjeeftee duute. Dilii diddaa gabrummaa gaafa duula doddotaa, lola malkaa qalaxaa fi gaafa haroo hamoommotaa. Bara jaatanee bultumee wareertuu jaataneessee, ilmaansaa waliin lolee injifannoo galmeesse. Duulli dilbatoo qilxuu fi waraanni waayyuu hamdaa, adeemsa harkaa miilaa waraana lafoo fardaa. Duulli gosaa diillamoo fi waraanni gurree waayyuu, lolee dura madaaye goonni duuban madaayu. Gugurraan gurra lootii arsiin waraana shuraa, faajjiin diddaa gabrummaa dureen fincila duraa. Gurreen gurraachi xabboo arsiin gaafa aanolee, gaafas waraana shaattaan quncisee diinaan lole. Kan akka qeerroo nageessoo ilmaan xiiqiif dhalatanii, gabrummaa dhaaluu diddaa fi dhala dhabuu filatanii. Harka kennadhaa jettee gaaf diinni arsi dhaamte, korommiin akkas jettee wareertuuf deebii laatte. Harka kennadhaa hambani. Diinni harka kennaa jedhu waan harkaan beekuu laata? Namni harka isaa kennee maaliin adamsee nyaata? Maaliin eboo qabataa? Maaliin diina darbata? Maaliin wantee qabatee eboo diinaa qolata? Bitaan wantee qolannaa, mirgaan eboo darbannaa. Boruu yoo nu gaafatanii maaf harka laanne jenna? Harka kennadhaa. Harka waraannuu malee harka kenninu hin qabnu, koottaa lolaan fudhadhaa arsiin harka hin kennu jechuun korommiin arsee ka akka gishaa bushaa, ka deeme deebuu dinnaan gaaf seenuu didan koshaa. Gurraachi gurra guddaa goonni morkaaf dhalate, harka kennachuu didee harki isaa irraa cite. Bara aanole taate aantee dhiigaa fi lafee, gaafa ol qabuu didde goota ishiif jedhee kufe. Bara dacheen aanolee hirmii lagachuu diddee, goota ishiif jedhee dhiigee bara dhiiga isaa dhudde. Gaaf roorroon itti hammaate kan rabbaa isaanitti, bara imimmaan harmee yaa'e akka bishaanitti. Goonni harka kennuu didee harkaan diina akaayee, haroo qeerroo nageessotti dhiigni lola'ee yaa'e. Dhiigni lola'ee yaa'us garuu lola'ee hin banne, imimmaan gaafas yaa'e waliin makamee dhiiga, miiliyoonaan biqilchee haftee leenjisoo diigaa. Fakkaattii goota sana ka akka leenjisoo diigaa goota sabaaf falmatu, haxxiyyaa harka bitaa mirgaan wantee qabatu. Hortuun harma aannanii tan gadaamessa ootaa, akka kichutti hin cinne hambaan gudeeda gootaa. Hangafa goota arsee qondaala qubameetti, deettee koloobaan geette jabduun warra abeeti. Jibichi korma bayuu haadarrattuu beeksisaa, akkas jedhanii faarsanii gaafa inni leenjisaa. Ilmi koloobni gatee abeetni guddifate, waan boru biyyaaf ta'u waan boru arsiif ta'u leenjiso mul'ifate jedhanii faarsaa turanii. Xiqqaa xiiqii jaalatu, haxxiyyaa harka bitaa mirgaan wantee qabatu. Akkas jedhanii raaganii arsiin gurraachi xabboo dureen fincila duraa, loltuun goofaree gichaa arsiin waraana shuraa. Faajjii gootummaa ta'uun gaaf gabrummaa lagatanii, harka kennachuu diddaa fi harka dhabuu filatanii. Arsiin arsoomni qorsaa, arsiin saanduqni obsaa, arsiin tuttuqaa diduu, arsiin tuttuqan idduu. Maqaan isaa baduu mannaa, mataan isaa baduu wayyaa, sodaa lubbuutiif jedhee diinatti laannu biyya. Mataa maaliin ol qabna yoo mataan biran jirre, mataan nurraa haacitu wareertuu mataa cirre. Malee gurri gurraacha xabboo kan kaleessa guddaa hadha nuun hin xiqqaatu jedhe roobaa butta'a. Diina dura dhaabbatee goota lolaaf hiriirsee, ajjeesee bajja kenne reeffa diinaa diriirsee. Goonni sodaa qawweetii fi hin jenne gara duubaa, waardiyyaa gurra arseeti roobaan goofaree yuubaa. Waardiyyaa gurra arseeti. Arsiin gaafa aanolee lafeensaa diinaan cabee, baras lapheensaa daaree duudduun waan hodhu dhabee. Arsiin malkaa azuuletti qawwee Awurooppaatiin diinaan miidhamee cabuu, fooniif lubbuu wareegee gootota miirree dhabuu. Dhiigni gaafas lola'e ta'ee kirfaffuu dhiigaa,
goota hedduu biqilche hambaa leenjisoo diigaa. Jajjabee jaarraa kanaa bakka bu'aa dhalootaa fakkaattii roobaa buttaa sanyii gudeeda gootaa. Aanaan reeffatti aanaa aantee irraan fagaannu harka leenjisoon laanne nuti ilmaan isaan laannu jechuudhaan fincilanii gootonni baddaa baale warri akeekaaf kaayyoo goota ganamaa dhaale. Eboo abbaa isaanii qawwe jijjiirus barri dhombiriin itti taree ka akka Aliyyii Cirrii. Gootonni baddaa baale gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna jechuudhaan dhaadatanii ka akka Waaqoo Guutuu fi Haji Adamii Saaddoo, ka akka Huseen Bunee fi Gugurraan Sikkoo Mandoo, akka Leencaa Bookkisaa kaleessa manaa baanee hadha manatti hin gallu jeedala roobaa taane. Yoo rabbiin ta'e malee hin jiru namni hin duune jedhee diina dhukaasee ajjeesee Huseen Bunee. Warri akka Waaqaatti nafxanyaa laalaa ba'e kottaa ilaalaa jedheen akka inni raqa ta'e. Bara Haile Sillaaseen dabaree saba sarbe, bara Aliyyii Cirrii xayyaara samii darbe, bara Jeneraal Waaqoo diinatti ta'e yaaddoo, bara xalayaan deeme Haji Adamii Saaddoo iccitiin baasu jedhee bara waraqaa nyaate, garad deebite jedheen wanni garaa nu baate. Garaan keenya bananuu golloo qaba of keessaa, akka feetan nu godhaa bakka feetan nu geessaa. Yoo guyyaan ga'e malee lolaaf lubbuun yoom baate jedhe gootichi arsee gaafa waraqaa nyaate. Qabsoon diddaa gabrummaa dur aanolee dhuka'e Arsii Baaleef Gadabii hanga Laangannoo ga'ee. Arsiin diinni balleessuu fi harkaaf harmarraa kute harkisaa man'ee baasee harmis deephee guntute. Daraaraan hidda gootaa daraaree damee baasee harka kennachuu didee lolee fincila kaasee. Osoo kufee kuffisuu Haile Sillaaseen kufusi, dargiinis Oromoodhaa fi gidiraa baatee dhufusi. Arsiin diddaa gabrummaa gaafasis itti fuufee jaarraa feela coofaati diina kuffisee kufe. Hanga diinni nu dhiisutti nulleen dhiisnu waldhaansoo jechuudhaan ilmi arsee ka akka xibabuu jaarsoo. Dallansuun dhiigni isaanii danfee akka bisaan gaayyaa baatee dabareen lolte ilmaan Xaahiroo yaayyaa. Ammas jiiluu didanii qawwee diina dhukaasaa goottan Arsii Dodolaa Oromoof ta'an aarsaa. Ka akka Dawaanoo Heebanoo Leenci Baqqalaa dhalche, ka akka Abbaanashaa barnoota qe'ee galche. Jabeenna isaanii laaltee diinni gaafas hin haaftee heebboo Sayidootii fi jaarraa heebboo Fawoliin lubbuu isaanii baafte. Kanaafis arsen jiillee ilmaanis itti luftee ka akka Xaahaaf Aashiquu korommiin Abbaanashaa qabsoo irratti dhumte. Akeekni goottan kalee jaarraa as ce'ee dhufee gootummaan abbaa irraa dhiigaan ilmatti lufee. Kaleessa diinaan kufus ka akka Dawaanoo Heebanoo xurree abbaarra deemee baqqeen ilmi Dawaanoo. Goonni gootarraa ba'ee diinaaf gajjechuu dide gaafa dargii dabarsee barri wayyaanee fide. Gootummaa abbaa isaa Baqqalaan irraa dhaalee gootummaa dhaale immoo beekumsaanis dabaalee akkuma abbaa isaa gabrummaa lagatuudhaan qalamaa fi qawweellee wal maddi qabatuudhaan baqqeen ilmi Dawaanoo Leencichi Sikkoo Mandoo beekumsaa fi gootummaan wayyaanee ta'e yaaddoo. Akka dhiiraatti lolee wayyaaneedhaan qabamee miiltoo nadhii gammadaa ta'ee jira dhabame. Nu faarayaa miti kun kufus kaantu dhufa, kaayyoo goonni irraa kufes gootatu itti lufa. Duruu gootummaa abbaa leenjisoon irraa dhaalee kufaa kuffisaa turani korommiin baddaa baalee. Kaayyoon leenjisoo diigaa gootaan jaarraa fulla'ee Baaleef Gadabiin keessaan gaafa Laangannoo ga'e. Leenci Arsii Laangannoo Haji Hasan Gammadaa gabaabaan onnee gaaraa goonni ija barbadaa. Qawwee isaa qawwisiisee wayyaanetti dhukaasee dallarraan utaalchisee garii hulluuxxoon yaase. Leenca onnee gaaraati gootni argaa gabaabaa kuusaa beekumsa diiniiti sheeka qoma kitaabaa. Ilmi gootummaa waliin dhaloota qaraasisee qeerroo Laangannoo qaree hayyuuf goota taasisee. Namaaf gadin jedhinaa rabbiif qofa sagadaa jedhee dhalootaaf dhaame Haji Hasan Gammadaa. Gootummaan isaan irraa dhaloota qubeen lufee goonni Mustafaa Huseen miirreen kuffisee kufe. Duruu warri Laangannoo diinaaf harka hin laanne nu diinaaf gadin jennu imaanaa jaraa nyaanne jedhanii ilmaan gootaa leencan manni hallayyaa qawwee diinarraa hiikanii ilmaan diggaa hammayyaa. Goonni waliin dhaadataa goonni waliif laalataa. Arsiin tuqaan jaalatu tuqnaan haloo baafata. Goonni tuqaan jaalanne diinatti haree biyyee haluu goottan kufanii baase daraaroo guyyee. Fakkeenyi goota arsee biifleen harka haxxiyyaa
bara itti eegee baase haloo diggaa hammayyaa warri dhaloota qubeef riqicha seenaa ta'uuf kaayyoo leenjisoo diigaa dhaloota kanaan gayuuf gootonni sikkoo mandoo lubbuun aarsaa kafalan kanneen maqaa hin dhoofne baay'eedha warri hafan takkaan himee hin fixu goonni arsee cirrachaa hanga qoradhee deequu fi har'a moona hoffolchaa baay'eedha ilmaan arsee kan kaayyoo sabaaf cichanii kanneen aarsaa lubbuutiin eenyummaa nuuf itichanii kanneen ofii kufanii dhiigaan nu guddisanii kaayyoof akeeka gootaa xurree nu mul'isanii nullee irraa fudhannee imaanaa lafeef dhiigaa ciccinee galmaan gayuu fi kaayyoo leenjisoo diigaa galatooma horaa bulaa deebana.